Guyyaa tokko Abdallaa ibnu Mas'uud magaalaa Kuufaa keessa dabru jira. Osoo deemu jiruuti ijoollee dardaraa ta wali qabamtee kofalaa taphachaa tokko keessa taa'ee ka sagaleen isaa bareeddu wallee isaanii taphachaa gitaara dha'urra dhufe. Yeroo tana isaan laaleeti mucaa kana laalee maal jee? Wallaahi silaa sagaleen tun numa bareeddi, silaa kalaama Rabbiitiif Qur'aana Rabbiitiif taate jeetuma bira dabre. Ijoolleen tun jecha kana dhageenyaan nama dhufe kanaas dhageenyaan callisan. Zaazaan ja'ama mucaan keessaa taa'ee wallisu kun gurbaan akkana naan je'e kun eenyu je'ee gaafate ijoollee tana. Bar saahiba ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam Abdullaahi ibnu Mas'uudii ja'aniin. Qalbii isaa keessa Rabbiin gartee sodaa Rabbii gad buuse jecha tokkichaa kanaan gitaara kana darbeeti cahaatti dhaqe duuba eega inni biraa achi kute booda as qabeeti itti marame Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa naaf ni araaramaa gama isaatiin deebi'uu fadhaa jee Abdullah ibn Mas'ud yaa ka gama Rabbii deebi'e kottu jee fitti hammatee barataa isaa godhate bakka inni deemu hunda jala deema kalaama Rabbii irraa barate akkasuma ammaas sahaabota yeroo san jiru irraa warra akka Salmaanul Faarisii irraa Abdallaa ibnu Abbaas irraa hadiisa ergamaa Rabbii irraa barate hanga aalima fiqiitii fi hadiisaa keessatti tahu kalaama Rabbii keessatti Qur'aana keessatti tahutti duuba jecha tokkicha Abdullaa ibnu Mas'uud ji'e kanaatuutu wallee fi micaa jireenya gartee gadi aanaa keessa jirurraa aalima ummata Islaamaatti as baase. Ishaaq binu Raahawee sheeyni guddaan Bukhaarii fi Muslim guyyaa tokko barattoota isaa keessa taa'u jira. Osoo taa'utti jiruu barattoota isaa kanaan jee namni ergamaa Rabbiitirra kijiba kaayu heddummeesse silaa Rabbiin nama tokko nuuf hiree jee ka gartee hadiisa ergamaa Rabbii sahiiha ka ta'e qofa ka walitti nuu qabu silaa Rabbiin nuu hire saniin gaabba Rabbirraa saniin hawwaa jee. Jechi kun namni keessa gad bu'e Imaamul Bukhaarii keessa gad bu'e. Ka'eeti gartee qalbii isaa tanatti jecha kana fudhatee jecha sheekhaa kana dachii tana bahaa fi dhiha keessa deemutti seene. Hadiisa ergamaa Rabbiitii walitti qaba. Hoggaa hadiisa tokko walitti qabe cufaahuu raka'aa lama salaata irra sahiiha kitaabaa Eega gartee kitaaba Rabbiiti Imaamul Bukhaariin hadiisa ergamaa Rabbii keessatti qabeeti lafa nuu kaaye. Jecha tokkicha sheekha guddaa Ishaaq binu Raahawee kanarraa baheen Imaamul Bukhaariin kitaaba kana lafa kaaye. Akka gartee miizaanni Imaamul Bukhaariin kitaaba kana kaaye guutuun Ishaaq ibnu Raahaweetiif tahuuf jecha jechuu bar. Imaamu Shaafi'iin jaan gaafa dardarummaa isaadhaa shi'rii fi nama shaa'ira Nama walaloo walaleessu nama akkanaati ture. Ka ilmii fi fiqii irraa humaa quba hin qabne. Guyyaa tokko sheeyticha tokko bira taa'u jira. Mus'ab Zubeyrii ka ja'aniin. Sheeytichi kun hoggaa Imaamu Shaafi'iin fiqii tana shi'rii tana gamaa gamanaa ja'u isa laaleetiini yaa Shaafi'ii silaa gartee beekumsi kee kunii fi faxinummaan tee tun fiqii keessatti taate hangam takka bareeddi jeen. Hanga gaa Imaamu Shaafi'iin fiqhii keessatti imaama tahee, mujaddida tahee, kitaaba al-ummi ka ja'u, ka gartee usuulli fiqhii hundi isarraa kaayamu namni dura kaaye imaamu shaafi'ii ta'e jecha tokkichaa kanaan jechu bar. Akkasuma ammaas sheeyni guddaan darasaan ibnu teeymiyaa guddaan imaamu dhahabiin Gaafa niifi silaa gartee ijoollummaa isaadhaa Imaamul Barzaalii irratti barata ja'an taa'ee guyyaa tokko Barzaaliin waraqaa takka naa barreessi je'een. Hoggaa waraqaa barreesseef booda waraqaa hoggaa laalu khaxxiin qacoollatti bareeddi barreeffamni. Yaa Dhahabii je'een khaxxiin tee barreeffamni kee barreeffama bar warra muhaddithaati fakkaataa je'een warra hadiisa odeessu fakkaataa bar je'een. Jechi kun na kakaase jaa Imaamu Dhahabiin akkaan gartee muhaddisa tahuuf jecha hanga gartee gaa muhaddisa guddaa ulamaa'ul jarhi wa ta'diil tahee kitaaba guddaa gartee ka silaa arraan tana irratti marji'a nuu tahe a'laamin nubalaa mujallada 50 keessatti kaaye taarika durirraa ilaa boodaatti Rabbi isaanirraa haa jaalatu. Jechi takka jijjiirama gartee ati nama tokkoon jechu jechi takka jireenya isaarraa fuudhee gama takkaatti as oofu. Sandaran Bishrul Haafii ja'anii Bishru ibnul Haarith tokkoo aalimaa fi zaahidaa fi nama Rabbiin duniyaa tanarraa qabu Imaamu Ahmad zamana isaa keessatti nama hedduu guddisu ture. Laakiin ammoo ja'an zamana dardarummaa isaadhaa nama tokko ka wallee keessa deemu ka humaa takka uqba hin qabne Rabbirraa ka fagoo ture. Guyyaa tokko mana isaa keessaa isaa wallee taphachu jiru isaa gartee namni kun irra dhufee kana farshoo dhugu jiruun gurbaan saalihaa tokko hulaa isaa irra dabre. Inni kun sayyida gartee ganda isaati. Bishri kun hoggaa kana gaafate hulaa dadhabee Gabrittiin isaa takka irraa bante. Abbaan mana kanaa bilisa moo gabra je'ee gaafate. Lakkii gartee bilisa ilmaa bilisaa fi ilma bilisaati je'ettee deebisteef ee dhuga baanta. Silaa bilisa tehe silaa gabra tehe dalagaa gabraa taha dalagaa saniif bilisa akkanatti gartee Rabbitti badii dalagu jira je'een. Bira dabre jecha kana je'e. Gabrittiin dubbii tana ajaa'ibaati ol deebite. Eenyu dhufe jennaan bar gurbaa tokkootu dhufe Abbaan mana kanaa gabra moo bilisa je'een na gaafate, bilisaan je'eeni, ee dhuga baanta silaa dalagaa gabraat dalagaa, ammoo Rabbi irratti tanaaf jeynoome naan je'e je'e. Jechi kun qalbii isaa keessa gad bu'e ja'an. Cahaati gartee kophee qullaa gurbaa kana dhaqee jecha kan narra deebisi je'een. Jecha irratti deebise, yaa Rabbi gama kee tawbaa deebi'e je'e, adda isaa lafatti rigaa. Eeganaa miila qullaa gad bahe, Rabbii kiyya tawbaa miila qullaan itti deebi'e kophee hin uffadhu je'eeti haala sanitti jireenya isaa guutuu jiraate agarree. Jechi tokko gaariin ka ati namaan jettu nama kana fuudheeti gartee jireenya isaa kan taane keessa gaaritti as baasa. Jecha gaarii namaan jechuu hin tuffatin. Saniif ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam jecha gaarii jechuulleen gartee laa tahqiranna min alma'ruufi shay'a walaw bikalimatin xayyiba ja. Osoo jecha gaariillee namaan jechuu taate. Kana jechuu bar jechi gaariin nama tokko ka hamtuu keessarrallee jiru yoo garte waan gaarii inni qabuun isa dubbadhu. Rubbamaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ka inni hin salaanne sababa jecha tokko tokko jetteeniitiin bar gaarii tahuun sirraa gabricha Rabbii tahuun sirraa bareedaa hoggaa jetteen as jijjiirama. Rabbiin sawaaba saniitiin inni gartee jijjiiramee atillee sawaaba sii barreessuuti mala. Jecha gaarii wal jidduutti haa heddummeessinu.